Ashama harka fuunee hordoftonni Aliyaa Oroo 430 jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyi koo isin haa ga'u isiniin jecha guyyaa har'aa seenaa adurree fi hantuutaa waan tokko wal qabatee isiniif qabadhee dhiyaadheera. YouTube kana subscribe like gochuun dagatina harkaa gatiin kanfaltaa waan ta'eef mee bifa walaloo fakkaataa akka armaan gadiitti isiniif dhiyeesseera. hanga dhumaatitti dhageeffachuu hin dagatina isiniin jedha ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti isiniin jedha. Akkam yaa hantuutee koo mi'ooftuu akka dammaa si dhungadhuu hin quufuu tasumaa amma si argu si hin nufuu galgalaaf ganamaa yoon sagalee kee dhagahu ijji koo na banamaa garuu komii si qabaamee jaarsummaa waamamnaa ani dhagaa irra taa'ee qalbiin koo suma faana kootumee hin taphannaa hanga yoom wal baqannaa addunyaan qaroomee mee nutis maaf hin qaroomne jibbaa keenya balleessuu jaalala balfinaa. Hantuut kakkakkakka sagalee kee ol qabii xiqqoo yoo adurree koo natti hin dhagahamu sin dhaga'us gurri koo kan alanfattee nyaattu kan duguuggaa sanyii koo kan yatiima na godhee fixee haadhaaf abbaa koo sanyii keetu beeka yaa arraba kee lafee koo. Sanyii keetu beeka yaa arraba lafee koo. Adurreen deebisaate. Ati kun dugda wayii yoomumaa waa hubatta. Atiin kun duudaa wayitii yoomumaa waa hubatta. Yoo si gorsuuf si waaman boolla lixuuf kaata. Yoo bakkeetti si argan marga seenuu barrifta. Ofittiin amantuu akka hattuu hollattaa namaaf bineelladoota baay'eedhaa tuffatamtaa. Mee jecha koo dhagahii waa baay'ee qayyabattaa narraa dheessuun hin baasuu jibbaa dabalattaa seenaa durii jettee har'a maaf na sodaattaa. Amaarriif Oromoonuu kunoo waliin jiraataa. Hantuut sanyii keessan beekaa garaadhaaf jiraatu sobaan tuulomanii dhugaadhaan fakkaatu dubbii haqaa dhoksanii dharumaan kakatu bifaaf sochii ilaalaa waan gaarii fakkaatu jaalala argatanii akka garaa hammaatu ilkaan kee qarrifatanii sanyii namaa kuttu. Ani hin beekaa gorsi keenaa hin taatu. Ani duruu nu nyaatanu garaadhaaf nu baatu. Kan waraaname dagata malee kan waraane hin dagatu. Kana maaliif jedhee lammii koo hubadha. Nafxanyaan nuuf diinaa sirritti qoradha. Nu yoomuun dagannu seenaa calanqoo faanolee bakka harka muraa harma muraa aayyolee bakka haati teennaa harmi irraa cite bakka abbaan keenyaa itti kolaafame dhiigni dhangala'ee meeqan nafseen bahee 12,000 boolla takka dacha'ee nu yoomuun dagannu seenaa nafxanyootaa nafxanyaan nuuf diinaa hadhallee borullee nuti firan taanu abadan yoomillee. Hin dagannu Oromoo sirritti hubadhu kan nurraa nyaatamee facaaluu hundeessaa siidaa Minilikii kan Finfinnee keessaa. Finfinne harreen dhufee Finfinne keessatti fardi siidaa dabalee akka seenaan himutti seenaa rirmin nyaatu fardi ka Oromootii namtichaan qumaaxaan irraa ari'atee hateetiin fudhatee adda Finfinne handhuura Oromoo irra gadhaabatee Oromoo lammii koo yoomuu hin dagannu madaan keessaa hin baane qabna. Madaan keessaa hin baane qabna.
siidaa mililikii finfinnirra laalaa qalbii maalii qabna finfinnee dubbadhu tanyaate eebbisaa addunyaa finfinnee dubbadhu tanyaate caaluu hundeessaa wanta hundaa irraa garaana bobeessaa oromoo lammii koo ol ka'ii falmadhu mirga abbaa biyyummaa kan kee meedeeffadhu oromaaraa jedhanii yeroo dubbatanii oromoo nafxanyaa yoomuu firan taatu mee irraa ufeegaa warri diina jala yaatu qoradhu seenaa qaqqabii nafxanyaan akkam turtee durraa jalqabdee hanga har'aatitti afaan mimmi'ooftee dubartii ufii ilma oromooti gurguruudhaan saba koo garoomsaa lammii koo ciccirtee lafarraa balleessaa eenyummaa koo fudhattee dachiirraa nu balleessu karoorri jarri qabdu yaa rabbi yaa gooftaa galanni si haa gahu kan amaara uumtee tigiree biraan keette ilmaan tigiraahii daangaa irraa loltee lafa gada kaayaa jirti ilmaan tigiraahii meega qabii cabsii nafxanyaan tolan beektu eenyummaa namaa fudhatu warra achi deemtu Tigiraay takkaa qabeenya ofii malee qabeenya namaa hin falmitu Oromoon galaana jettee kabajjaasiif qabdi tuffii kee hin qabdu kan gurguramtuu ganda keessa deemtee tippelleeppiin jala mirga keenya jeeqaa turtee saba keenya gurguraa turte malee Tigireen irra dhuftee oromummaa keenya nurraa mulqachuun feetu garuu nafxanyaan mirga keenya nurraa mulqitee oromummaa keenya nurraa mulqitee amantaan keenya tokko kutaan keenya tokko biiteen Itoophiyaadha kan jettuuf deemte waan ta'eefi oromoo lammii koo ol ka'ii hubadhu nafxanyaan nuuf diinaa sirritti hubadhu kan beennellee galmee seenaa irraa dubbisii qoradhu nafxanyaan nuuf diinaa takkaa firan taanu mee irraa ufeegaa warri jala yaanu warra harka muree akkan dalagannee luka keenya ciree akkan dalagannee harma haadhateennaa ciree akkan dhalannee seenaa nafxanyootaan yoomiin dagannee seenaan nafxanyaan oromoo raawwatte waggaa miliyoona osoo turee seena darba namni mataa qabu calanqoo faanoleen akkamiin ilaalee asii achi darba oromoo falmadhu mirga kee deeffadhu farda siidaa dabalee kana ceen dhaamatee deemee sanillee deeffadhu amaanatu sibira jira oromoo lammii koo kana laakkan keessaa yoomuun dagatini siidaa haceen dhaamatee kafarda dabalee osoo mililikirraa garagalee siidaan hacee achirra dhaabbatee kun gammachuu kiyyaa nafxanyaan firan ta'uu yoomuu diina kiyya.